Ulfina natu qabu. Eebba natu qabu. Ayyaana natu qabu. Mo'ichaan harki kun natu qabu. Maqaa Yesuusiin harka fayyinaa haa ta'u. Mul'ata kee harkaa baaseera. Abjuu kee harkaa baaseera. Fayyaa kee harkaa baaseera. Adeemsa kee harkaa baaseera. Harkaa bahi maqaa Yesuusiin. Harkaa bahi maqaa Yesuusiin. Ifadha, ifadha, isa laal, ifadha, ifadha firra, duuba keerraa ifadha. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ifadha, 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 ifadha. Jireenya keessa qabe, hojii keessa qabe, mul'ata keessa qabe, abjuu keessa qabe. Harki Waaqayyoo hin waraana. Hin waraana harki Waaqayyoo. Ifadhaas, ifadhaas, mana kee irraa rukuteera. Bultii kee irraa rukuteera. Carraa kee irraa rukuteera. Ifadhu, ifadhu, ifadhu. Na qabuu hin dandeessu dhaani. Faccisa ofirraa, faccisa ofirraa. Na qabuu hin dandeessu, na nyaachuu hin dandeessu. Maqaan koo sirkaa ba'eera, carraan koo sirkaa ba'eera. Karaan koo sirkaa ba'eera, viizaan koo sirkaa ba'eera, dokumentiin koo sirkaa ba'eera. Balballi hojii koo sirkaa ba'eera. Nagaan koo sirkaa ba'eera. Eebbi koo sirkaa ba'eera. Jedhi ifadhu, ifadhu ofirraa. Maqaa Gooftaa xaayi ofirraa jireenya kee irraa. Dhukkuba fakkaattee kan keessa teessu amma sin abaara. Ergaan dhukkubaa, waanjoon dhukkubaa, waanjoon abaarsaa, waanjoon hiyyummaa. Baay'ee ofirraa sokki. ጌታ በኢየሱስ ስም ተቃጠል፣ ተቃጠል። Carraa ishee dudduuba nambisa kan jedhu, carraa ishaanatu qaba kan jettu, carraa sanatu nan adoocha kan jettu, nan doomsa kan jettu, dhaloota keessaan hambisa kan jettu afura du'aa waraana birraa. Harka keessanas ol kaasaa gaa. Harki kun abidda seexanni jalan taa'in. Dhukkuba fakkaatee itti kan gale xinqolaa digimtiin afurri budaa harka kana jalan taa'in. Harki kun gaafa irra kaa'amu jalqabe iyyuu jalqabu. Nagaan warra bade akka deebi'utti nagaa isaanii gadhiisee adeemu. Maqaa Yesuusiin fayyaa nama gadhiisee adeemu. Harka qab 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 carra yegudaa yesu yegudaa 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 abidda sitti gashee abidda sitti gashee abidda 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 ተቃጠል በኢየሱስ ክርስቶስ። ቀመምቴ ታር ቀመምቴ ተሶክረ ውጣ Eebba isaa kan qabdu, footoo isaa kan qabdu, maqaa isaa kan qabdu, nama isaa. Inni sokka. Dafira sokka. Gahi lafa, gahi lafa, gahi lafa, gahi lafa. Fadha amma nama kan biraa tafe nama maraachuuf jedhu tokko tafe. Waan maatii isaanii dhageessee, waan jireenya isaanii ilaaltee abdii kutannaa keessa jirti. Ati hin duuta nama hin taatu dhaan afurri kuni zarmaanzarii ishee qabee jira, ishee qabee jira. Carraan ishee dukkana keessa. በይራ ውጣ! አንተ የጨለማ ኃይል፣ የድግምት መንፈስ፣ የሰውን በረከት የምትበላ አንተ ዘንዶ፣ የሰው ቤት ውስጥ ሆነ የምትቀለብ ውጣ! ጮና ቶሎ ቀባ ቀባ ሸገ እመ nama kan biraa የጉዳይ ያፈ ጫራ ንብራ የጉዳይ ይስ ቀመምቴ ፍረ ጀዌ ፍረ ጥንቆላ ገይለ ገይለ አምስት kan biraa tafe የሰው ቤት ውስጥ ሆኖ የሚቀለብ ዘንዶ የሞት ኃይል የሞት አዋጅ እያወጀ ነው። አሁን አዋጁ ይሻራል። አፍረዶ አዋጅ ቀባ ውጣ! ሃሌሉያ! Mana kee hin danda'u. Carraa kee hin danda'u. Mee iyya harkaa bareeda. Dabalaate jedha harkaa bareeda. Jedha dabalaate. Nama si bira harka fuudha baga gammaddee harkaa baatee taanaani. Noora. Baay'ee namoota dargaggoo baay'ee irratti gooti. Dafkeessa. Dafkeessa yaadate. Carra harkatti qabaa. Gubadhu raadhaani. Jedha gubaarra. Gubadhu raadhaani. Daf bineensi garaa isaa keessaa kun socho'e. Daf. Daf isi jedhe. Carraa isaa nyaattanii ajjeesuudhaaf kisaaraa keessa kan gashitan. Dafaa gadhiisaa sokkaa. Yeroo sitti dhume. Mee maal gochuu fetta isa? Maal gochuu fetta siin jedhe? Tanaga torba. Anuun beeku. Maaliif qabatte mee ati? Anuun beeku. Maaliif qabdi? Isa maal gochuuf jettuu siin jedhe? Afaan qabuudha. Afaan qabdi. Afaan hiitaniirtu? Amma hiiki abidda sirra kaaya. Maal godhaatu jireenya isaa irratti? Akeeki keessa maal? Maal yaaddan isarratti siin jedhe? Kan milkoomne. Akka hin milkoomne. Maal fa'aa hojjettanii akka inni milkoomne godhaa jirtu? Akkamitti itti galtan isatti? Haasa'e! Daf! Maal goote akka inni milkoomne godhaa jirta? Akkamitti qabattes? Inuma haasofta gaafa. Inuma haasofta. Humna birrii sirratti hojjete waraanee. Mee nan danda'an jedha. Sirkaa ba'a nama guddaa ta'a. Mee akkamitti itti galte? Akkamitti qabattes? Maaliin qabde siin jedhe? Dookumentii. Dookumentii isaarratti maal goote? Ammaa isa jedhu. Dookumentii isaa maal gootan? Awwaaleera. Awwaaltee jirtaa? Akkamitti mee? Akka hin jiraanne. Kan eebbifame hin jiraanne. Ishi. Kan eebbifame hin jiraanne. Ishi. Awwaaleera. Eessa awwaalte? Lafa keessa. Dhagaa qoteen kana. Eessa iddoon isaa? Fagoon eessa? Kililii biraati. Kililii biraa? Kililii kamiin? Haasa'e jedhe. Haasa'e. Haxxee baaftam. Daf. Kililii kam awwaalte? Kililii kam awwaalte siin jedhe. Haasa'e daf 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 dookimentii nama kan awwaaltu. Humna dookimentii kee awwaale ani immoo awwaaleera. Daf haasa'e. Akka maal ta'uuf awwaalte gaa dookimentii akka inni hojii hin qaban. Akka inni hojii hin bayyane. Ishi. Akka inni hin jijjiiramne. Ishi akkamitti fuutan dookumentichi? Akkam gootee fuutee awwaalte biratti? Taqaaxal Yesuus. Akka inni irratti hafuun arganne. Akka inni sirratti hafuun arganne. Ishi. Akka inni irratti hafuun arganne. Ishi. Awwaaleera. Iddoo kam awwaalte? Amma lafa awwaalte sana himi. Maal gootee awwaalte bee? Dirredawaa keessa. Dirredawaa keessa. Iddoo maal jedhamu? Malkaa jabduu bakka jedhamutti. Malkaa jabduu iddoo jedhamu. Amma dookumentiin sun lafa jala jiraa? Achi jiraa? Ani hin beeku. Ani hin beeku. Dafii haasa'i maqaa gooftaa Yesuusiin. Suura isaas itti dabaltanii awwaaltan. Sirkaan baasaa. Sirkaan baasa. Suura isaas dookumentii isaa sirkaan baasa. Inni kana gootu ati eewu. Inni suuraa awwaaltu kun. Dookumentii awwaalte kun. Mana xiqqoo dhaggeessite? Afur xiqqoo. Si'a sadii sagalee guddaa. Caraani lafa dha'e keessa deemu. Jalqaba. Guddis. Tokko. Isa lama keessa jira. Achi socho'u. Bilisa bayi. Bilisa bayi. You are free. Bilisa. Maqaan siif haa ta'u. Eeyyuu maqaan kee? Abdii. Abdii eenyu? Abdii Abbaa Nagaa. Dirredawaa turte? Iddoo maal jedhamu? Malkaa jabduu. Maal hojjette turte achi? Yaasistee buustaa yeroos. Dookumentii qabda turte? Maaliin galte maaliin dorgomte? Okay. Ishi. Innoo eessarra waraqatichi? Achumatti dhagaa jala awwaalamee jira biyyuma sana. Nama si duraa hojii si wajjin hojjetu keessaa. Waldaa dhattee beektaa? Wanti kan jettu wal siin qabatu jireenyi kee jeeqamaadha. Abdii kutannaa keessatti. Mana xiqqoolaa keessanii digdamii xiqqoolaa dookimentii kennutti hojjisiisanii Waaqayyo harkaa si baaseera. Hin dhaalta malee hin dhaalamtu. Biyya sanattis deebitee yoo hojjette milkoofta, eessattis hojjettee milkoofta kana booda. Inni duraanuu jaallatee na waammate. Musliima turtee? Musliiman ture. Ammam ta'a gamoo Sin ganne Waaqayyo. Ishee gooftaan si jaallata. Humnas Waaqayyo humna sitti dabalaa homtuu kamuu sin danda'u. Hojiidhaan hin milkooftaa. Hojii Waaqayyo sin hojjettaa. Waaqayyo karaa keerraa huuba kaaseera. Maqaa gooftaa Yesuusiin humni dookumentii nama kanaa awwaalte irraa si waraaneera. Carraan isaa harka keetti ba'eera. Harka Waaqaa galeera. Bakka kana godina nagaa labsaa. Jireenyi kee qayyaramee ishee Ameen. Anis Yesuusin nan abdadha. Inni koo amanamaadha Yesuus. Yesuus waan hojjette hundumaa irratti mo'icha akka argattuuf kadhadheera. Gara deemtu hundumaatti mo'aa jiraadha. Waaqayyo balbala si banuu qaba. Hin barbaadamta kana booda. Galateeffadhaaf. Qabdushi hin barbaadamta hamaan kamuu si danda'u bilisa baateetta jireenyi kee ol malee gadi hin deemu. Bakki. Sokki irraa dafi. Dafi. Irraa caraan sokki. Dafi leenjii. Dafi. Maal gochuu feeta ishee? Haa? Lafa kana bilisti godhee. Uffata ishee bilisti godhee. Caraan irraa dafi. Dafi. Dafi keessaa guuri ta'a. Dafi. Gadi ibseen deemtu? Haa? Gadi ibseen deemtu? Ana laala. Ana laala si jedhe. Bani jeshi. Maaliif hin gadhiiftu? Maaliif hin gadhiiftu? Haa? Maaliif? Maaliif hin gadhiiftu? Iddoo keenya balleessite. Haa? Iddoo keessan balleessite? Ganaa balleessiti. Cirasaa'u. Jarmaan zarii ishee hundumtuu dukkana keessa jiru. Qaallichaadhaan qabamanii jiru. Ani immoo godoo isaanan diiga. Godoo qaalichaa diigeera. Godoo keessa balleessite? Sinirkaa baate? Kanaaf qabattan? Maal irratti godhaattu ishee irratti? Haa? Akkamii koo akka barattee nama hin taane akka eegdumaa hin geenye akka hidhamte haftu akka homaa hin taane. Barattee milkoofta. Mirti ishee harkatti qabde. Waa'ee ishii qabde. Carraa yeroo barsiisota wajjin walii wal lolchiise. Eenyu wajjin? Wanna hin taane godhee mana barumsaatti ishii baase. Maal gootee baafte mana barumsaatti? Barsiisota wajjin walii wal lolchiise. Fatanaa irratti wanna hin taane deebisiise. Fatanaa irratti moo? Maal deebisiiste? Wanna hin taane. Maal wanti hin taane? Maal jettee barreessisiiste natti? Isa godhamuu qabu dhiistee isa hin godhamne barreessite barsiisota wajjin wal lolte. Ishee. Akkasii mana barumsaatti ari'amtu kanaan goote. Hafuura maali taati? Hafuura digimtii. Ishee. Hafuura qaalluu. Hafuura callee. Irrumatti wal geessan ka'a. Amma ishee sirkaa baatee nama guddaa taati. Birrii meeqa irratti hojjisiistan? Haa? Nagaamu. Birriin kee akkasumaan ta'eera. Sammuun ishee qarameera. Carraan ishee sirkaa ba'eera. Ittiin taphattu. Daf! Keessa bahi sokki. Sagalee guddaadha. Si'a sadii caraan. Yaa keessa! Tokko lama sadii. Daf! Daf! Harkatti qaba ifadhaa. Bahi keessa! Daf! Tokko lama sadii. Utaa! Daf! Sirba keessa bahi. Galateeffadha turisii ta'e. Dabala Waaqayyo. Barnoota keenya karaa tabbisuuf jedhu karaa taafu. Hojii kee karaa tabbisuuf kan jedhu karaa taafu. Iyyaatiin hin danda'an jedha. Maal irra bashna nama barumsaa keeti? Maal ibsa jijjiirsa tsaafa beektee biraa barreessite? Eessa baratta? Eessa? Gararraa kana moo meeqa baratta? Amma baratatta? Ati milkoofneef wanti sirratti hojjetame jiraatu mu jabaatu kana. Eenyu wajjin dhufte mati? Akkasii. Kadhadhu ishee. Dhimmattee na ciiftee sakaan immoo naasa'u. Dhuguma sitti kadhadhu waaqa nama guddaa si godha. Meeqaffaa baata faame? Haasa'e kanaan silaa ta'u banna. Maal kuufte bire? Maal kuufte? Xinqolaa, digimtii, callee lakkooftuu, amma kan magaazii mataa ta'e naa nyaata. Tokkoffaa baatu. Yoo kadhatte mana waaqayyoo keessa jiraatte siin kadhadha. Danda'eera barumsatti duree hidhatte taanaan nuu qola. Yoo mana waaqayyoo keessa jiraatte inni jedhu kun sii ta'a. Dhuguma sitti bilaa ammas dilbeen badhu. Obbolaa ishee dhaggeeffadhaa. Kutaa 7 keessa kuftee? Jalqabee barnootatti kana booda barattu qabxiin kee ol ka'eera. Xinqolaan karaa tafeera. Digimtiin karaa tafeera. Qaalichaan sirraa sokeera. Callee lakkooftuun sin dandeessu. Har'aa kee sammuu kana dibee. Dibamu sammuun kun nama qaabuuf ta'a Yesuusi. Dibee har'aa kee hamaan kamuu sin danda'e. Maqaa Yesuusiin milikkituma waggaa kana ofirratti argi. Danda'amee. Bakka. Bareedee?